Dura durso suuraan tun suuratul mujaadilaa je'amti. Isiin suuraa madiina'aati. Aayaanni isi'ii 22. Lakkooysi isi'ii 58. Isiin eega suuraa munaafiquunatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii marabbiitii. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. يا إرجماخ يا محمد، ربين جتشا جارتي دبي ست ددبفت تن دبي جارس إسيدا ربي اتهمت دقايجرة جارتين سن خولا intala Saclaba'aati. Jaarsi isi'ii kan isiin himattu Awsii ilma Saamiti. Qissaan isaanii tan aayanni yookaa suuran tun buutef, intala tana jaarsi isi'ii kun gaaf tokko koottu ni rafnaa je'een, duuba itti dhufuu didde waan waa daaytuf jecha. Hoggaasan aaree wanni je'een, amma eegu ati akka dudda haadha tiyyaatii sittin ida'amu je'een. Aadaa isaanitti jaarsi yoo jaartii isaatin ati akka dudda takkaa garaa haadha tiyyaati je'e, isarratti haraamoyte, itti ida'amuu hin qabu, akka haadhaa taate. Duuba jaartin sun inni akkas jennaanin nabi Muhammaditti dhayxee, nabi Muhammaditti nageenyi isaan jiraatu dhayxee, yaa ergamaa Rabbii, jaarsi kiyya ati akka dudda haadha tiyyaati naan je'e, eega bara dheeraa wajji teenye, eega lafeen tiyya laafte kanin garaa kiyya isaa kennee isa biratti dulloome, hangan dhala dhiisutti, hangan dhala dhiisu takkatti malli maali yaa ergamaa Rabbii jetteen. Jennaanin nabi Muhammad wanni isiin je'e, haraamoyte biraa deemi je'een. Jennaan jaartin sun wanni jette, yaa ergamaa Rabbii, joollee xixiqqoodhan qabaa fi yoo adda baanee joolleen tun gara isaa gorte narraa godda'amtii, yoo gara kiyya gorte ni beeloytii, an jaarsa kiyya akkaanin jaaladhaa, inninis akkaan na jaalataa, rakkoo teenya tana rabbumattin ol kennadhaa, nu jidduutti laali jetteen. Jennaanin homaa irratti haraamoyte je'aniin. Ammas dubbuma san itti deebiftee akki jetteen, bar jaarsi kiyya ati akka haadha tiyyaati je'e malee waan hiikka'aa hin dubbanne, an isan jaaladhaa, inninis na jaalataa, yoo addaan baane joolleen nurraa godda'amtii jetteen. Jennaanin nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu dubbuma duraa san je'eenii ammas akki je'een, Rabbiin dubbii tee keessatti waanin siin je'e malee waan biraa narratti hin buufne je'e. Hoggaasan yaa Rabbi, nabii keetirratti qur'aana buusii akkan hin hiikkamin ibsii rakkoo jalaa na baasi jettee Rabbitti booche. Hoggaasan Rabbiin qur'aana buusee. Heera nama jaartii ifiitin ati akka haadha tiyyaatii sittin ida'amu je'ee khakhatee addeesse. Hoggaasan nabi Muhammad jaarsa isi'ii yaamee, jaartin tee hin hiikkamne, haa tayuu yakka qabdaa baasi je'een. Jennaan maali je'een? Jennaanin gabra bilisoomsuu dandeessaa je'een. Hin dandayu je'een. Soomanuu dandeessaa je'een. Lakkii je'een. Hayyaa nama 60 nyaachisi je'een. Tole yaa ergamaa Rabbii, na gargaari je'een. Akkasitti nabiin isa gargaaree nyaachisee jaartii ifitti deebi'e takkaayuu ida'ame. Wallaahu yasma'u tahaawurakumaa. Rabbiin nabi Muhammadiin nageenyi isaanirratti haa jiraatu akki je'e, Rabbiin haasawa sii fi jaartii san jiddu'utti argame ni dhagaya, ni arga. Inna Allaha samiicun basiir. Rabbiin kan dhagayu, kan argu, kan beeku, kan nama isatti iyyate dhaqqabu. Tanaaf jaartii san dhaqqabee heera dubbii isi'ii buuse. الذين يظاهرون منكم من نسائهم. Jarri isinirraa beera isaanii akka haadha isaanitti ifirratti haraameysan, isaan akka haadha teenyatii takkaa obboleettii teenyatii ittin ida'amnu je'anii, maa hunna ummahaatihim. Beerri akkas je'aniin sun jecha saniin haadha isaanii hin tayan takkaayuu hin taatu, isaanirratti hin haraamoytu. In ummahaatuhum illa allaa'ii waladnahum. Haati isaanii tan isaanirratti haraami isii isaan dhalte malee tan biraatii miti. وإنهم ليقولون منكرا من القول. Haa tayuu isaan beera isaanitiin akkas je'an sun waan shari'aa fi ayliin diddu je'an. Wazuura, ammallee kijiba je'an haqarraa maqanii. وإن الله لعفو غفور. Rabbiin kan dhiifama namaa godhee dilii namaa araaramu. والذين يظاهرون من نسائهم. Duuba warri beera isaanitiin akka haadha keenyati je'ee, ثم يعودون لما قالوا, duuba beera sanitti deebi'an, itti deebi'uun isii akkas je'aniin san hiikuu dhabanii, yeroo silaa si hiike isi'iin je'uu dhaqqaban takka si hiike isi'iin je'uu dhabanii cal'isu'u. Namni jaartii isaatin ati akka haadha tiyyaati narratti haraami je'ee, duuba dafee si hiike je'uun dhabe, isii ifirratti haraameysu irraa deebi'e je'amaa, yakka qabaa. فتحرير رقبة, gabra bilisoomsu'uutu isarra jira. من قبل أن يتماسا, odoo walitti hin ida'amne takkaa wajjin rafne. ذلكم توعظون به, akkatti isin yakkuun kun waan gorfamtaniini, waan hamtuu je'urraa dhoowwamtaniini. والله بما تعملون خبير. Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beeka. فمن لم يجد, namni gabra bilisoomsu dhabe, فصيام شهرين متتابعين. Baatii 2 wal faana oofee soomanuu. Kan yoo guyyaa tokko fure jalqabuun isarratti jiru. Min qabli an yatamaassaa odoo walitti hin ida'amne soomana. Faman lam yastaxi' namni baatii 2 wal faana oofee soomanuu dadhabe fa'ixcaamu sittiina miskiinaa miskiina yookaa deegaa 60 haa nyaachisuu. Tokko tokkoo isaanitiif khabala 2 2 khabala nabi Muhammadiin nageenyi isaanirratti haa jiraatuu nyaata kana nyaachisuun takkaa kennuun odoo walitti hin ida'amne dura. Dhaalika kaffaaraa yookaa yakka isinii laaffisuun litu'minuu billaahi wa rasuulihi akka Rabbii fi ergamaa isatti amantaniifi wa tilka huduudullah wanni dubbannee dabarsine sun heera Rabbiiti kan waan biraa dhiisanii isa qabatuun dirqamaa walilkaafiriina cadaabun aliim warra heera Rabbii diduuf azaaba isaan laalessuutu jira. Inna alladhiina yuhaadduuna Allaha wa rasuulahu warri Rabbii fi ergamaa isaa khilaafu takkaa dubbii Rabbiiti fi dubbii rasuula isaa ergamaa isaa dhagayuu didu kubituu isaan xiqqaatan badan ni xiqqaatan kamaa kubita alladhiina min qablihim akka warri isaan duraa kan anbiyoota Rabbii dhugo'oomsuu dide xiqqaatetti. وقد أنزلنا آيات بينات kanuma mu'jizaa mul'attuu ergamoota khiyya dhugo'oomsitu buufne. Walilkaafiriina cadaabun muhiin warra Rabbii fi ergamaa isaa moromeef azaaba isaan xiqqeessutu jira. Yawma yab'athuhumullahu jamii'aa guyyaa qiyaama'aa kan Rabbiin hunda isaanii qabri'ii kaasee fayunabbi'uhum bimaa camiluu waan isaan addunya'arratti dalagan itti odeessu dubbadhu. Ahsaahu Allahu wa nasuuh waan isaan dalagan hunda Rabbiin hisaabeti ol kaaye waa takka irraa hin dhiifne. Isaantu dagate takkaa irraanfate malee Rabbiin hin daganne. Wallaahu calaa kulli shay'in shahiid Rabbiin waa hunda ni argaa quba qabaa. Alam tara hin beeynee anna Allaaha ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fil ard akka Rabbiin waan sami'ii fi dachii keessa jiru hunda beeku. Kan waa takka irraan dhokhanne hin beeynee? Maa yakuunu min najwaa thalaasatin illaa huwa raabi'uhum. Maqoon nama sadiirraa yoo argamte, yoo namni sadii wal gayee dhoysa'aan hasaasanii wajji haasawan, afreeysan isaanii kan Rabbi tayu malee hin taane, Rabbiin isaan arga, isaan dhagayaa, beekkomsa isaatin isaani wajji jiraa, waa takka wanni isaan je'an kan isarraa dhokatu hin jiru, walaa khamsatin illaa huwa saadisuhum. Yoo namni 5 maqoo bayee haasaye kan jaheeysa'aa Rabbi tayu malee hin argamu, walaa adnaa min dhaalik yoo namni lakkooysi isaanii sanii gadii, walaa aksara takkaa namni sanirraa takkaa sanirra heddu'uu maqoo bayee suuta haasawe illaa huwa ma'ahum. Rabbiin kan isaani wajji jiru malee hin tayu. Aynamaa kaanuu bakkuma jiraatanuu haa jiraatanii Rabbiin beekkomsa isaatin argaa dhageeytii dandeeytii isaatin isaani wajji jiraa waa takka isarraa hin dhokatuu quba qabaa. Summa yunabbi'uhum bimaa camiluu yawma alqiyaamah duuba guyyaa qiyaama'aa waan isaan dalagan hunda isaanitti odeessa irraa isaan gaafatu'u jecha. Inna Allaaha bikulli shay'in aliim Rabbiin kan waa hunda beekhu. Alam tara ila alladhiina nuhuu anin najwaa warra maqoo bayu'urraa dhoowwame hin agarree isaan yahuuda'aa fi munaafiqaa kanneen hoggaa orma islaamatiin wajji jiran biraa ka'anii maqoo bayan orma islaamaa ijaan lallaala'aa suuta waan islaama miidhu haasawan duuba ormi islaamaa nabitti himnaan Maqoo akkasii bayu'urraa yahuuda'aa fi munaafiqoota dhoowwe. Duuba tole je'anii summa yacuuduuna limaa nuhuu anhu eegasii maqoo irraa dhoowwamanitti deebi'an. Wayatanaajawna bil-ismi wal-cudwaan waan diliin keessa jirtuu fi waan namatti roorrisuun keessa jirtu haasawu'uuf maqoo bayan. Wa ma'siyati rasuul ammas karaa nabi itti khilaafan takkaayuu dubbii isaa itti didan mala dhawatu'uuf maqoo bayan. Wa idhaa jaa'uuka ormi yahuuda'aa sun hoggaa sitti dhufan hayyawuka sirratti salaammatan bimaa lam yuhayyika bihillaah waan Rabbiin sirratti hin salaammatiniin sirratti salaammatan. Wanni isaan hoggaa nabirratti salaammatan je'an assaam aleyk bakka assalaamu aleykum je'an. Assaam aleykum jechuun isaanii duuti sirratti haa jiraattu jechu. Nabi Muhammadis irratti beekha hoggaa salaamtaa deebisuuf aleykum je'a. Duuti isinirratti haa jiraattu jechu. Akkanatti waan Rabbiin karaa godhe kan nabii takkaa rasuula isaatin jiraachise assalaamu alaykum jechuu dhiisanii jecha biraa kan arrabaa nabiin je'an. Wayaquuluuna fi anfusihim Wanni isaan ifiin je'an takkaa waliin je'an lawlaa yu'adhibuna Allaahu bimaa naquul yoo nabiyyii tahe yoo Muhammad nabiyyii tahe waan nuti isaanin jennu kanaa je'ee Rabbiin maalif nun qixaan'e Muhammad odoo nabi tahe silaa azaabatu Rabbirraa nutti bu'a je'an. Akka Rabbiin obsa qabu hin beekhanii. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e hasbuhum jahannamu yaslawnahaa. Rabbiin isaan azaabuudhaaf guyyaa qiyaama'aa ibidda jahannam seenun isaanii ni gayaa maal azaaba biraa barbaadan fabi'sal masiir yaa hammeenya bakka isaan aakhira'atti qubatu'uu jiraatanii sun ibidda keessa qubatanii gubatu'uu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra Rabbii fi Rasuulatti amane idhaa tanaajaytum yoo maqoo baatanii haasoytan falaa tatanaajaw bil ism dilii haasawu'uuf maqoo hin bayinaa wal cudwaan namatti roorrisuudhaa. Mala dhawu'uuf maqoo hin bayinaa. Wamacsiyati rasuul, nabitti dilaayu'uuf maqoo hin bayinaa. Watanaajaw bilbirri wattaqwaa, yoo kan maqoo baatan taatan waan tolli keessa jiru, waan sodaan Rabbii keessa jirtu haasawu'uuf maqoo bayaa, akka yahuuda'aa hin tayinaa. Wattaqullaaha, Rabbi sodaadhaa, waan dalagaa je'e dalaga'aa, kaan dhiisaa. Alladhii ilayhi tuhsharuun, Rabbii duutanii gara isaa deebi'uudhaa jiraattan sodaadhaa, kan gaafas namuu dalagaa isarratti galata mudatu, kheyrii taatuu sharrii taatuu. Innama najwaa mina shayxaan, haasawa bada'aaf maqoo bayuun dalagaa shayxaanati, isaatu namatti bareecha, takkaa namatti bareechee itti nama kaasa. Isa kan yahuuda'aa fi munaafiqa maqoo baddu'utti kaasu, isa kan wal hamatu'uu jecha maqoo bay'utti nama kaasu. Liyaxzuna alladhiina aamanuu, orma mu'minaa qalbii cabsu'uu jecha. Maalif namni mu'minaa kan isaan biraa ka'anii maqoo bayan, jarri kun maal natti mala dhawan je'ee yaaddayuu hin oolu. Tanaaf jecha nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, namni sadii yoo wajji jiraate, namni lama biraa ka'ee maqoo bayu'urraa dhoowwe. Waan kan hafe qalbiin cabxuuf jecha. Akkasuma yahuudan takkaa diinni yoo orma mu'minaa biraa ka'ee maqoo baye, ormi mu'minaa ni yaaddawa. Duuba maqoo hamtuu hunda shayxaanatu itti kaasa, mu'mina yaachis'u jecha. Walaysa bidaarrihim shay'aa, haa tayuu shayxaanni dalagaa isaatin orma mu'minaa miidhuu hin dandayu, Rabbiitu irraa deebisa. Illaa bi'idhnillaah, yoo Rabbiin isaan miidhuu fedhe malee. Wanni Rabbiin fedhe hin oolamtuu, khayrii taatuu sharrii taatuu, isaan mokkor'u jecha. Wa 'ala Allaahi falyatawakkalil mu'minuun, warri Rabbitti amane Rabbumatti haa irkatuu, nama biraatii mitii, isaatu nama isatti irkateef gayaa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, yaa warra Rasuulatti amane, idhaa qiila lakum tafassaxuu fil majaalis, hoggaa bakka teessanitti teessuma walii bal'isaa isiniin je'ame, bakka waa baratu'uu taa'an tayuu, bakka zikri'ii, bakka salaataa tayuu, fafsaxuu, walii bal'isaa, akka namni booda dhufe bakka taa'u argatu. Yoo isin walii bal'iftan, yafsaxillaahu lakum, Rabbiin isiniif bal'isaa teessuma jannataa, ta qabri'ii, ta addunya'aa, ta qiyaama'aa. Walii bal'isuun oduma hin kaane wal duraa siqu. Ammoo namni booda dhufe nama dura dhufe kaasee bakka isaa taa'uun gaari'ii miti. Haa tayuu yoo namni tokko fedhii isaatin nama duraa ka'e homaan qabu. Akkasuma yoo abbaan teessumaa nama garii duraa kaasun kan barbaachisu tayuu arge, kaasuu ni qaba. Wanni dhoowwamu namni tokko nama tokko kaasee ifii taa'u. Nama namatti bal'ise Rabbiin itti bal'isa. Namaa je'anii ka'uu gariin ulama'aa ni baqqaasise. Gariin ni dide. Hundi daliila qaba. Wa'idhaa qiila nshuzuu yoo dalagaa gaari'itti ka'aa je'anii isin yaaman takkaa bakka teessanii ka'aa bakka biraati teessanii isiniin je'ame takkaa teessumti dhumtee adda yaa'aa yoo isiniin je'ame fanshuzuu ka'aa hin taa'ina'aa dalaga'atti ka'aa takkaa adda yaa'aa abbaa manaafaa hin rakkisina'aa duuba kun haala jiru'uu beeku'utti haajama namni waan beeyne bakka taa'ee hin ka'u bakka itti nyaachisanii hin sosso'u akka waan mana isaa tayee akka warri manaa bakka inni taa'utti hin haajamneeti itti fakkaata kun hundinuu wallaalarraayi waan akkanaatii fi waan birallee baratuun ni barbaachisa. Jiruun addunyaa aakhira'aa beekkomsarratti jaaramte. Yarfa'illaahu alladhiina aamanuu minkum Rabbiin nama isinirraa amane ol fuudha ni guddisa addunyaa fi aakhira'atti. Warri Rabbitti amane warra Rabbitti hin amaninirra caala. Mu'minni waa beeku mu'mina waa hin beeynerra caala. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e walladhiina uutul ilma darajaat. Rabbiin warra waa beeku darajaa hedduu ol fuudha addunyaa fi aakhir'attillee. Tanaaf jecha nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu akki je'an guyyaa qiyaama'aa nama sadiitu nama shafa'a ambiyoota fi ulamaa'i fi shuhadaa'ota. Ammoo faayidaa addunyaa tan waa beekomsi waa beekun qabu namuu ni beeka beekomsi karaa dalaga'aatii baraadhaa takkaa baradha'aa dalagaa. Wallaahu bimaa ta'maluuna khabiir Rabbiin waan isin dalaydan hunda ni beekaa. Nama dalagaa tolchee fi kaan kan sawaaba haqa godhatuu fi kaan addaan keessa beekaa. Jabaadhaa baradhaa dalagaa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu idhaa naajaytumur rasuul yaa warra amane yaa warra Rabbii fi rasuula dhugo'oomse yoo rasuula wajji haasayuu kophaa baatanii haasayuu feetan yoo kophaa maqoo bayee isinii wajji haasawuu feetan faqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqa odoo isin wajji maqoo hin baane miskiinatti waa sadaqatuu dursaa. Wanni Rabbiin sadaqa'atti ajajeef nama hundaatu asaabaa isarraa kopha'aan bayatee haasoysiisuu heddommeeyse hanga namni biraa maal haasawan je'ee yaaddayutti hanga warri maqoo nabi Muhammadiin wajji bayuu heddommeeysu yeroo nabii balleesse takkatti dalagaan isaa dalagaan nabi Muhammad eeggattu heddommaatu'u wajji duuba akka namni maqoo isaanin wajji barbaadu xiqqaatuf jecha namni kophaa isaan haasoysiisuu fedhu san dura sadaqaa hiyyeessaa kennu'utti ajajame. Kabajaa nabii mul'isu'uuf ammallee hiyyeessa fayyadu'uuf. Ammallee munaafiqaa fi nama qulqulluu adda baasu'uuf ammallee nama addunyaa jaalatuu fi nama aakhiraa jaalatu adda fooyu'uuf. Duuba eega sanii nama xiqqaa malee irraa dhaabbatan. Inumaa ashaab Aliyyi ana malee namni sadaqaa tana baafatee nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu maqo'otti hin haasoysiifne je'e. Dhaalika khayrun lakum wa athhar. Odoo nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu hin dubbifne sadaqaa baafatuun khayrii isinii qaba, ammallee dili irraa isin qulqulleessa takkaa isin xahaarsa. Fa'in lam tajiduu, yoo waan sadaqattan dhabdan takkaa argatuu baattan, Rabbiin dhiifama isinii godhe, dilii hin qabdanii sadaqa'aan male'etti nabi haasoysiisuu ni dandeessan. Fa'inna Allaha ghafuurun rahiim. Rabbiin kan namaa araaramu, kan rahmata namaa godhu. A'ashfaqtum an tuqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Yoo odoo nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu hin dubbifne sadaqaa hiyyeessaa kennitan, ni hiyyoomnaa sodaattan? Hin sodaatinaa, Rabbiitu rizqii isinii hiraa, isin warri qabu sadaqadhaa. Fa'idh lam taf'aluu, yoo sadaqaa itti ajajamtan dalaguu baattan, yoo sun isinitti ulfaate, wataaba Allahu alaykum, Rabbiin sadaqaa isinirraa kuffisee sadaqaa malee dubbisuu isinii baqqaasisee, fa'aqiimu salaata wa aatu zakaa, duuba san ifirraa dhiisa'a, salaata fi zakaa baafadhaa jabeessaa. Wa axii'u Allaha wa rasuulahu, Rabbii fi ergamaa isaa dhagayuu jabeessaa. Wallaahu khabiirun bimaa ta'maluun, Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beekhaa beekhaa. Alam tara ila alladhiina tawallaw qawman ghadiba Allahu alayhim, warra orma Rabbiin itti dallane aanaa godhate hin agarree? Warra Rabbiin itti dallane takkaa warri Rabbiin itti dallane yahuudaadha. Namni jaala yookaa aanaa isaan godhate orma munaafiqaa kan afaanin islaamaa gara'aan kaafiraati. Kanneen afaanin orma islaamatii wajji jiran kan gara'aan yahuuda'aa wajji jiran, kanneen waan nabirraa dhagayan yahuuda'atti dhoysa'aan odeessan. Maa hum minkum, jarri sun, jarri munaafiqaa sun isin orma islaamarraayii miti. Walaa minhum, ammallee isaan orma yahuuda'arraayii miti. Isaan kaafira qulqullu'uu miti, mu'mina qulqullu'uusii miti, jidduu tana jiran, jidduu isaaniti deddeebi'an. Wayaxlifuuna cala alkadhibi, isaan nuti warra amane je'aniiti kijibanii kijibarratti isiniif kakatan. Wahum yaclamuun, odoo wanni isaan je'an kijiba tayuu beekhanuu, odoo kijibarratti kakatuu if beekhanuu. A'adda Allahu lahum cadaaban shadiida, Rabbiin orma munaafiqaa saniif azaaba jabaa qopheessee jira. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun, jarri sun. Wanni isaan dalagan waa hammaattee, waa dilii hamtu'uu, sun yahuudaa aanaa godhatanii nuti islaama je'anii kijibaan odoo beekhanuu kakatu'u. Ittakhadhuu aymaanahum junna, jarri sun nuti islaama je'anii kijibaan kakatuu san gaachena godhatanii sababaa saniin lubbuu isaanitii fi horii isaanii tiifatan. Maalif odoo nuti islaama je'anii kakatuu baatanii ormi islaamaa isaan fixeeti horii isaanii duraa fudhata. Maalif munaafiqoonni arabaa akka yahuuda'aa fi nasaara'aatiin miti, yoo kafaran hukmiin takkaa firdiin takkaa murtiin isaanitti godhamu ajjeefamu, horiin isaanii dhaalamu. Tanaaf nuti islaama je'anii kakatan. Fasadduu an sabiilillaah, duuba sababaa saniin orma islaamaa jihaada godhanii isaan fixanii horii isaanii booji'urraa dhoowwan. Takkaa ma'naan isaa nuti islaama je'aniiti sanumaa wajji nama islaamatti seenu'uu deemu islaamarraa dhoowwan, waan hamtuu islaamarraa itti odeessanii jibbisiisanii. Falahum cadaabun muhiin, jara munaafiqaa saniif azaaba isaan xiqqeessutu qopheeffamee jira. Lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay'aa, horiin isaanitii fi ijoolleen isaanii azaaba Rabbii isaanirraa hin deebiftu. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduun, isaan warra ibiddaa kan zalaalamii ibidda keessa taa'u. Yawma yab'asuhum Allahu jamii'a, guyyaa Rabbiin hunda isaanii qabri'ii kaasee walitti qabu, sun guyyaa qiyaama'aatii isaan gaafatu'uu jecha itti odeessi. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, duuba ormi munaafiqaa sun akka addunyaarratti isinii kakatanitti aakhiraatti Rabbiif kakatan nuti islaama je'anii. Wayaxsabuuna annahum calaa shay, waan kakuun isaanii aakhiraatti isaan fayyaddu seyan, akka addunyaarratti isaan fayyaddee ajjeechaa orma islaamaa isaanirraa deebiftetti. Alaa innahum humul kaadhibuun, dhagaya, ormi munaafiqaa sun dhugumaan kijiba keessa hoonga gayan, kan akkuma fuula namaa duratti kakatanitti fuula Rabbii waa hunda quba qabuu duratti kijibaan kakatan. Istahwadha calayhim shayxaan, jara san shayxaanatu mooye. Fa'ansaahum dhikra Allah, Rabbi yaadatuu isaan dhoowwe, arrabaa fi qalbille'een Rabbi hin yaadatan, ammoo wanni isaan arrabaan je'an kijiba. Ulaa'ika hizbu shayxaan, jarri sun cifraa shayxaanati, gola isaati. Alaa inna hizba shayxaani humul khaasiruun, dhagaya, cifraan shayxaana isumaatu bade, isaanumaatu khasaarame, takkaa khasaaraa guutuu khasaarame, waan lubbuu isaanii jannatarraa hoongessanii ibidda jahannam geessaniif. إن الذين يحادون الله ورسوله، warri diddaa Rabbiiti fi diddaa takkaa khilaafa ergamaa isaatiif deemu, ulaa'ika fil azalliin, isaan warra xiqqaate kan mooyamee wajji isaanirraayi lakkaawaman. Warri mooyame kuffaara fi munaafiqaa. Kataba Allaahu, Rabbiin lawhal mahfuuz keessatti katabee jira takkaa muree firdii godhee jira. La'aghlibanna ana wa rusulii, anaa fi ergamoonni kiyya kuffaara humnaan takkaa ragaa haqaatin ni injifanna, ni moona je'ee. Inna Allaha qawiyyun aziiz, Rabbiin jabaa hin mooyamne. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir, warra Rabbii fi guyyaa qiyaama'aa dhugo'oomse hin agartu. Yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu, isaanii nama Rabbii fi ergamaa isaa khilaafu jaalatu takkaa jaala godhatu hin agartu. Walaw kaanuu aabaa'ahum, odoo warri diddaa Rabbiiti fi diddaa ergamaa isaatii deemu sun abbootii isaanillee taate, aw abnaa'ahum, odoo ilmaan warra amanellee tayanii, aw ikhwaanahum, odoo obboleeyyan isaanillee tayanii, aw cashiiratahum, odoo gosa isaanillee tayanii. Ulaa'ika, warri warra Rabbii fi rasuulatti kafare hin jaalanne sun odoo fira akkaan isaanitti dhiyaatullee tayanii, kataba fi quluubihimul iimaan, jara san Rabbiin iimaana qalbii isaanii keessatti gajjabeessee cimsiise. Wa ayyadahum biruuhin minhu, nuura isaatin isaan jabeesse takkaa gargaarsa isaatin takkaa Jibriilin isaan jabeesse. ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، jara san jannata masno'oo fi fooqii isaa jala lagootin olii gayyaatu aakhir'atti isaan seensisa. Khaalidiina fiihaa, kan jannata san keessa zalaalamii taa'anii qanani'an. Radiya Allaahu anhum, Rabbiin isaanirraa jaalatee jira. Waan dubbii isaa haala maratti dhagayaniif jecha. Waraduu anhu, isaanis Rabbirraa jaalatanii jiran waan galata guutuu isaanii kenneef jecha. Ulaa'ika hizbullah, jarri sun cifraa Rabbiiti kan waan inni itti ajaje dalaganii waan inni irraa dhoowwerraa dhoowwaman. Alaa inna hizballahi humul muflixuun, dhagaya, cifraan Rabbii isaanumaatu milkaaye, nama biraatii miti.